ስለዚህ ሁለታችሁም አውረታችሁ የምትፈቱት ነገር ካለ እሷ የምትጠይቅህን ትመልሳለህ፣ አንቺ የምትጠይቂውን ይመልሳል። ትናንት አትሂድ አላልኩም? አትሂድ እያልኩህ እንዴ? አይ ልብሽን ካወራሽ በኋላ እኮ እንደዚህ ብትይ እኔ አልሰማሽም። ታውቂያለሽ እንዴ? ይሰማዋል ብለሽ እኮ ማሰብ አለብሽ። ምን አገባኝ ስናደድ ምናምን አበዛሽው። እኔ እንደዛ ከሆነ እኔም ልክ ነኝ ሀብቴ። በቃ ዝም ብለን ሄደክል ነው ብንሄድ ይሻላል። እኔ ይህንን ነገር ሳልፈታ ከዚህ ቤት እግሬ እንደዚህ ነቅነቅ አላደረግም። hamma dhuguma jettee abbootuu jarri walitti naraama miila keetti gadi fuudhin maal jechuudha qalbii deemu jarri walitti naraamanii kaanaan deemu galatoomii abbo wallaahi galanni kee galataan siifaa deebi'u obboleessa gadi jecha wareegama kaffaltee adda jarba'uu jaraa hin barbaadu jettee wareegama kaffaltee achi kaatee as dhufuu keetiif galatoomii wanti siin jedhan hin jiru jalqaba irratti wanti dubbadhu hin jiru. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Obboleeyyan kee akka qaaliiwwan masaal kee rakkamuun tan nagaa keessanii baga rabbi nagaan ulfatee wayitii kanaatiin keessatti isin jedhamara keessanuu warri waa'ee ayimeetiif burraala cinqamtan qalbiin isin rakkataa jiru hunda keessanuu bakka gammaddan kan dassaalaachu isin jechuu barbaada hunda keessanuu wallaahi guyyaa daangaa natti darbee jira daangaa gammachuun daangaa natti darbee warra balqabaa jechuudha. Daangaa gammachuun daangaa darboon bareedduu miti. Wallaahi keessi kiyya baay'ee na gammade. Maaliif jennaan viidiyoon jaraa diraamaa ta'a. Diraamaan jaraa kaleessa dhumateera saniin jedheeraan. Viidiyoo kun goolaaltan diraamaan jaraa har'a dhumateera. Ijoolleen kun kan bira fuulduraatti deeman hamma kana booddee maal ta'e maal jedhe kana booddee burraa fi ayimiin bootaa tokko teessanii manni keessan guddaadha. Ayimii si barbaaddi. Ayimiin immoo yoo burraan dhufee na biraan teenye amma na gadhiiseen ba'a jette. Kana booddee burraa fi ayimii wajjin ta'anii achi booddee gaashiyyeetti naamama achi booddee qalabatii godhama kana booddee dhumate jechuudha bakka dhumate jechuudha wanti biraan jiru kan caalaa wanti nu barbaannu jira har'a garuu wallaahi keessi kiyya baay'ee gammachuun hin qabu guyyaa guutuu wallaahi billaahi maaliif amman ijoollee kana bareetan ofitti gaabbee dhugaa dubbachuuf hamma miidiyaa kana bare ofitti gaabbee viidiyoo siin muuziqaa siin gadhiifte sila laalee bicuu siinan taragaagge achi booddee bakka sammuu kiyya wallaahi hamma sa'aatiin jaaga'utti baay'ee na cinqamaa ture garuu guyyaa kana dhaga'uu kootiif guyyaa kana argachuu kiyyaaf baay'ee itti gammade maaliif jennaan nama wal jaalatu adda ba'uu namatti tolu warri immoo burraa daggaftan warri qobaatti ayimii daggaftan burraa daggaftan baga isiniif hin milkaa'in baga hin gammadin wanti jedhu kan ba'aan jiru maaliif jennaan burraadha minaan feesifnee gash manni kaargoo goone paastaa kaargoo goone ergine tooshitaniiti moo shaan Itoophiyaa keessa jiru kan kaargoo godhamee paastaan galu kaargoon jira nyaatu liibirra ta'anii ijoolleen kun lamman adda ba'anii jennaan maanni faayidaan keenya maal keessa argan walitti bareedan yoo argitan akka nama nagaa gaafa jirra akkana wal hammatan nagaadha jirri garuu nu biratti nagaa miti jalli jirri nagaadha gammachuu qaban silumayyoo jechuudha kanaafuu warri miidiyaa kanarraa hadaraa keessan hadaraa rabbii dhugaa dubbachuuf eenyuun godina jireenya hin balleessina ijoollee gidduun seeninaa bakka hajiraatanu jireenya jira wallaahi hadda ayimiin jechuudha waa hedduu jetteetti gammachuun keessa kan kootii badee jira natti dhagahamee jira nan tsatsatee jira natti toluu didee ilmi namaa dubartiin hin goddaamti dubartiin hin miidhamti wallaahi dhugaa dubbachuuf dubartiin jaalalaan cabsamti dhiirri sabaree darbaa jechuudha kanaafuu rabbi gargariin baasanii hammallee keessan fuuldurumatti wadafiit asuma teenya harkasanii rukunnanu utuma murtootuma abbaan muruu buraayimiif buraan bakka tokko ga'anii jennaan zaaree liyyuu kaan jennee jechuudha gaafa sana mudaansi dinnaaf nagaa shiriyaan amantaan keenyaaf ni yaa'u malee wabillahi jechuudha astaayimaa harka rukutaa bilaa kana godhe dassana jedhee dhugaa rabbii dubbachuuf viidiyoo kan biraatii walitti deebina shee obboleeyyan itti yaadee dhufee siniin haasaa adhatu naasa humbula malee rafuun.